Yadi Malaya Dini, Makena Turawata. Yo fige yusin kakabo, Linike ofisi gomata. Sisarbe mirga jirenya, Kansido watu hinjiru. Irrekosi wajenjira, Kanida kesitiru. Yomoti ananjetu, Amamo malate dure. Muda majirenya korrabu, Taposinati. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin akkam jirtu isin jedha nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Egaa barumsa tokko isiniif fidee dhufeera. Ka'umsaaf akka nu ta'uuf macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko nan dubbisa. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irra dubbii Waaqayyoo akkas jedha nan dubbisa maqaa Waaqayyootiin. Inni isini waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataati dhiisaa irra deebiin dubbisaa. Inni isini waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataati dhiisaa. Hin kadhanna Waaqayyoon. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Barumsa barannu kanarratti nu gargaaruun nutti dubbachuun hidhaa nurraa hiikuun Afura foon keenya haaressuun fedhaaf jaalala kee haa ta'u anas na gargaari warra dhagaan hundumaaf yaa Waaqayyo jajjabinaaf haareffama kenni kana hundumaa jineensi kadhadha maqaa gooftaa keenya Yesuusiin ameen. Mata duree akkas jedhuun sagalee Waaqayyo wajjin barannaa yaadi malee hin yaadda'in mata duree jedhuun dubbii Waaqayyo waliin baranna. Yaadi malee hin yaadda'in mata duree jedhuun barumsa kana wajjin laalla. Egaa yaaduu fi yaadda'uu gidduu garaagarummaa guddaatu jira. Yaaduun sammuu hojjisiisuudha. Yaaduun sammuu hojjisuu yeroo ta'u, yaadda'uun garuu sammuu dhiphisuu yookaan immoo sammuu rakkisuudha. Irra deebiin jedha jecha kana yaaduun sammuu keenya hojjisiisuudha. Yaadda'uun garuu sammuu dhiphisuu yookaan sammuu rakkisuudha. Egaa lachanuu dirree sammuutti irratti taphatu. Yaaduunis yaadda'uunis eessarratti taphatu tapha isaanii gaaf jennee ilaalu sammuu keenya irratti taphatu. Yaaduu fi yaadda'uun faallaa waliiti. Yaaduu fi yaadda'uun faallaa waliiti. Yaaduun meeshaa Waaqayyooti. Yaaduun meeshaa Waaqayyooti. Yaadda'uun garuu meeshaa seexanaati. Sababni isaa yaadutti Waaqayyootu dhimma ba'a, yaadda'utti garuu seexanatu dhimma ba'a. Sammuu yaaduuf Waaqayyo mul'ata kenna. Yaaduun karaa ittiin mul'ata ofii bira gahanidha. Yaaduun daandii ittiin kaayyoo keenya dhugoomsinudha. Yaadda'uun garuu kaansarii mul'ataaf kaayyoo keenyati. Egaa nuuni akka kiristaanotaatti egaa nuun akka amantootaatti akka nama dubbii Waaqayyootti amanutti yaaduutu nuu ta'a malee yaadda'uun nuuf hin ta'u. Kiristaanotaaf yaaduutu ta'a. Kiristaanotarraa yaaduutu bareeda malee yaadda'uun hin bareedu. Egaa yaa obboleessa koo sinillee yaa obboleettii koo yaaduun sirraa bareeda yaadda'uun sirraa hin bareedu. Yaaduutu sii ta'a yaadda'uun garuu siif hin ta'u. Macaafni qulqulluun inni isini waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataati dhiisaa jedha. Hin yaadda'inaa jechuun garuu hin yaadinaa jechuu miti. Yaadda'uun kan warra Waaqayyoon qabneeti. Yaaduun immoo kan warra Waaqayyoon qabanidha. Warra yaadantu biyya jijjiira. Warri yaadda'an biyya hin jijjiiran. Kanaaf mata duree keenya isa guddicha irratti maal jenne yaadi malee hin yaadda'in. Yaada malee hin yaadda'inaa waan jennu laalle. Egaa Phexrosni duraa boqonnaa 5:7 akkas jedha. Inni isini waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataati dhiisaa. Inni isini waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataati dhiisaa jedha. Maaliif yaaddoo keenya hundumaa Waaqayyotti gannee dhiisna yoo jenne eenyuma caala? Abbaa keenya caala, haadha keenya caala, fira keenya caala, tajaajilaa caala, eenyuma caala? Waaqayyoon tokkoon keenya waan yaaduuf
nuun immoo yaaddoo keenya waan nu yaaddeessu Waaqayyo irratti gannee dhiisudha. Namoota akkamitu yaadda gaaf jennu warra dhimma isaanii yaaddoo isaanii Waaqayyo irratti gatanii dhiisnetu yaadda'u. Namni dhimma isaa Waaqayyo irratti gatee dhiise hin yaadda'u. Maal godhare? Hin yaada malee. Kanaaf mata duree keenya isa guddicharra maal jennee yaadi malee hin yaadda'in. Yaada malee hin yaadda'in jenne. San duwwaayyuu miti. Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsi 11 akkas jedha. Yaadaan inni siif yaade anuma duwwaatu beeka. Innis yaada nagaa fi yaada wanta isin gara fuulduraatti eeggattanii isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessuu miti. Kana kan jedhe karaa Ermiyaas Waaqayyoodha. Waaqayyoon saba isaatiin maal jedhe? Yaadaan ani isin yaade anuma duwwaatu beeka. Innis immoo yaada nagaa, yaada wanta isin gara fuulduraatti eeggattanii isin raawwachuuti malee yaada isin balleessuu miti. Waaqayyoon yaada si balleessuu, yaada si rakkisuu, yaada si dhiphisuu hin qabu. Yaadni Waaqayyoo si qabu yaada nagaa, yaada gara fuulduraatti eeggattee siif raawwatudha. Yaada gaariidha yaadni Waaqayyoo si qabu. Yaada si balleessuu kan qabu seexanaaf jalloota. Waaqayyoon raawwatee yaada nu balleessu, yaada nu rakkisuu hin qabu. Kanaaf macaafni qulqulluun kan inni akkasitti dubbatu isa kanaaf. Filiphiyos boqonnaa 4 lakkoofsi 6 maal jedha yoo jettan kadhataa fi mataan galata wajjiniin wanta isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatina. Baay'ee namatti tola dubbiin kun. Phaawulostu jedha ergaa Filiphiyos keessatti maal jedhaan? Waa hundumattira waan tokkotti miti, waan lamatti miti, waan sadiitti miti. Waa hundumattuu kadhataaf himataan galata wajjiniin immoo wanti isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatina. Waaqayyo duratti akka beekamu godhaan jedhu kun kadhannaadhaan ta'uu mala. Kadhannaa keessatti Waaqayyo duratti tooraan dhangalaasaa, Waaqayyo duratti beeksisaadha malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatinaadha macaafni qulqulluun. Egaa nuun akka nama Waaqayyoon hin qabne yaadda'uun nuuf hin ta'u. Maaltu nuuf ta'a? Yaadutu nuuf ta'a. Maatiyos boqonnaa 6 guutummaa isaa gaafa ilaaltan fakkeenya tokko kaasaa. Waa'ee simbirrootaa, waa'ee daraaraa bakkee kaasee raawwatee namoota yaadda'anitti dubbata. Maal nyaanna jettanii hin yaadda'inaa? Maal uffanna jettaniis hin yaadda'inaa? Mee simbirroota qilleensa keessa bala ilaalaa, maasaan qaban, hin soqan, hin haaman, gombisaas hin qaban jedhe. Garuu abbaan keessa inni waaqarraa isaan soorata. Waaqayyo simbirrootaaf abbaa miti. Waaqayyo simbirroota bineensota kaaniif uumadha. Anaaf isiniif garuu Waaqayyoon uumaa qofaa miti. Hariiroon uumama kaaniif hariiroo Waaqayyo gidduu jiru hariiroo uumaaf uumamaati. Nuni garuu Waaqayyoon nu uumeera hariiroo uumaaf uumamaa duwwaa miti. Nuuf Waaqayyo keenya Waaqa duwwaas miti. Nuuf abbaa keenya. Kanaaf hariiroon nuufi Waaqayyo gidduu jiru hariiroo abbummaaf ilmummaati. Ati mucaa Waaqayyooti. Waaqayyo moosiif abbaa keeti. Abbaa keessa Waaqarra jiraatu. Kanaaf gaafa kadhattan yaa abbaa keenya kan Waaqarra jiraatu jedhaati kadhadhaa. Abbaan keessa inni Waaqarra jiraatu kun akka abbaa keessa isa lafaa miti. Dubbateen inaalu. Yaada gaarii isinii qaba. Kanaaf maal jedha Yesuus Kiristoosiin Maatiyos kana keessatti keessumattuu lakkoofsa 31 maal jedha? Kanaafis maal nyaanna yookiis maal dhugna yookiis maal uffanna jettanii yaadinaa. Waa'ee uffataas kaasee maal jedha? Mee daraaraa bakkee ilaalaa jedha. Halluu garaagaraa uffatu. Salamoon inni ulfinaan beekamullee isaan keessaa akka isa tokkotti illee uffanneen. Salamoon inni aangoo qabu, inni qabeenya qabu akka daraaraa bakkee kanatti uffanneen. Daraaraa bakkee kanatti eenyutu uffise yoo jenne Waaqayyotu uffise. Daraaraa hamma mul'ate borganama badutti yoo akkas uwwise Waaqayyo immoo caalchisee isinitti nu uwwisuuree, isin nyaachisuuree, isin warra amantiin itti irratudha malee. Yaadda'uun maal agarsiisa yoo jenne? Yaadda'uun keenya maal agarsiisa yoo jenne? Amantiin nutti irratuusaa agarsiisa. Amantiin yoo nutti irrate hin yaaddoofnu. Amantiin yoo nutti hin irranne immoo hin yaaddoofnu. Garuu maal goonarre? Hin yaadnu. Sammuun kun kan nu kenname akka yaadnuufi. Kanaaf macaafa qulqulluu keenya irratti
kan inni akkas kaasu kanaaf mata duree keessa guddicha hin raffatina. Yaa obboleessa koo yaadi malee hin yaaddahin. Yaada malee hin yaaddahin yaa saba Waaqayyo. Isinirraa kan bareedu yaadutu isinirraa bareedu. Yaadda'uun si wajjin hin deemu. Yaadda'uun kan keessan miti. Yaadda'uun kan warra Waaqayyo hin qabneeti. Yaadda'uun kan warra abdii hin qabneeti. Nuni abdii qabna, nuni Waaqayyo hin qabna. Hin yaadna malee hin yaaddofnu. Yaadda'uun maalirraa dhufa hin jennu qabxii xiqqoo kaasuun hin barbaanna. Yaadda'uun maalirraa dhufa? Warri yaadda'an kun maali ka'umsi yaadda'uun? Eessaa dhufa hoo jenne qabxii afran tokko kaasuun hin barbaanna. Ka'umsa yaadda'uu kan ta'e, ka'umsa dhiphachuu kan ta'e waan afran tokko kaasuun hin barbaanna. Inni jalqabaa yaadda'uun eessaa dhufa? Dhiphachuun eessaa dhufa yoo jettan waa'ee waan nyaatamu sirriitti hubadhaa. Waa'ee waan nyaatamu, waa'ee waan dhugamu, waa'ee waan uffatamu garmalee yaaduun sammuu dhiphisuutu yaaddoo namatti fida. Maalan nyaadha jedhanii yaaduun homaa rakkoo hin qabu. Maalan dhuga qoyi ciree maalan nyaadha, misaa maalan nyaadha, irbaata maalan jedhanii saganteessuuf yaaduun rakkoo hin qabu. Garmalee garuu maalan nyaadha, maalan dhuga, maalan uffadha jedhanii garmalee dhiphachuun yaaddoo namatti fidaadha. Kan nama yaaddessu keessaa waan guddaa miti. Dhimma garaatu nama yaaddessa. Waa'ee nyaataa, waa'ee dhugaatii, waa'ee uffataatu nama yaaddessa. Macaafni qulqulluun Maatiyuus boqonnaa 6 maal jedha ka? Waa'ee nyaataa yaadda'u, waa'ee uffataa yaadda'ummaa warri Waaqayyoon hin qabnes hin yaadda'u. Warri Waaqa hin qabnes hin yaadda'u, atis hin yaaddofta yoo ta'e garaagarummaan kee maalii? Waaqayyotti amanuun kee maaliin beekamare? Kanaaf yaadda'uun jalqabaa eessaa ka'a, eessaa madda yoo jettan waan nyaatamu, waan dhugamu, waa'ee waan uffatamu garmalee yaadda'urraa dhufa. Sanduwaa miti qabxiin lammaffaan yaadda'uun eessaa dhufa yoo jenne qabxiin lammaffaa waa'ee borii yookaan immoo waa'ee egeree garmalee yaaduun sammuu dhiphisuurraa dhufa. Achuma Maatiyuus boqonnaa 6 waa'ee borii hin yaadda'inaa jedha. Boriin ofii isaatiif iyyuu yaaddoo mataa isaa qaba yaadda'inaan. Mee gaaffii tokko isin gaafadha. Akkamitti waa'ee borii yaaddoofna? Hin bullaaf hin bulluun keenya, boruu hin geenyaan keenya koo harka Waaqayyoo jira. Boruu hin geenyaaf hin geenyuun keenya hin beekamu. Kan nu kenname har'a. Kanaafuu nuun akka kiristaanotaatti waa'ee har'aati kan yaaduu qabnu. Waa'ee har'aa karoorsuu qabna, waa'ee har'aa hojjechuu qabna. Yoo Waaqayyo jedhe immoo boruu hin geenya. Ergaa Yaaqoob irratti maal jedha? Yoo jaalala Waaqayyoo ta'e, yoo jiraanne bor yookaan egere akkas goona jedhaa. Nun waa'ee borumaaf yaaddoofna. Hin geenyaaf hin geenyuun keenya hin beekamne. Waa'ee borii namoonni tokko tokko nama qofalchisu. Waa'ee waggaa 5 baranaa, waa'ee waggaa 10 baranaa yaadanii yaadda'u. Amma jireenyi koo waggaa 10 baranaa akkam ta'a? Ganaa si'achi waa'ee waggaa 10, waa'ee waggaa 5. Kun ta'uun qabate kiristaana buleessa koo. Ati waa'ee waggaa 5, waa'ee waggaa 10 yaaduu hin dandeessa. Yaadda'uun garuu ta'u. Namoonni baay'een kan isaan yaadda'anii cinqiitti yookaan yaaddootti dhiphinatti dhuman waa'ee boriiti malee waa'ee har'aatti. Boru maalan nyaadhaa, boru maalan dhugaadha. Har'a waan nyaatan qabuun, har'a waan dhugan qabuun, har'a waan uffatan qabuun, har'a waan keessa bulan qabuun. Garuu asii achi waa'ee borii yaaduurraan kan ka'e dhiphatu. Kanaaf isin waa'ee borii hin yaadda'inaa. Waa'ee boriif innarra sin gargaare Waaqayyo borii sin gargaara waan ta'eef abdiidhaan jiraadha. Inni sadaffaa maalirraa madda yoo jettan dorgommii hamaa kan hinaaffaa of keessaa qabu keessa galuutu yaaddoo fida. Dorgommii hamaa kan hinaaffaa of keessaa qabu. Maal jechuudha? Namni wayii tokko yoo uffate, yoo nyaate, nama san wajjin dorgomuudhaan an akka isaatti uffachuun qaba, an akka isaatti nyaachuun qaba jennee nama ta'e wajjin of dorgomsisnee dhiphina hin taane keessa galla. Jireenya kan yoo qabu jiraachuu qabna buleessa koo. Namni uffateef hin uffannu, namni nyaateef hin nyaannu. Waan goonu hundumaa nuuni akka kiristaanotaatti kaayyoodhaan goona. Dorgommii hamaa keessa hin galin obboleessa koo. Dorgommii hamaa keessa hin galin obboleettii koo. Namaan hin dorgomin. Yoo kaayyoo qabaatte har'a nyaachuu dhiistaa, har'a uffachuu dhiista malee boruu akka sirriitti uffachuuf jirtu, akka sirriitti nyaachuuf jirtu jireenya irraa hafaa akka jiraattu sirraa hawwafee warra kaan gargaaruu akka dandeessu hin beekta waan ta'eef dorgommii hamaa keessa hin galin. Namoonni kaayyoo hin qabne kaayyoo keessaa si baasu waan ta'eef. Kanaaf namoonni baay'een maaf dhiphatu gaaf jennee ilaallu
hiriyoota isaanii wajjin of dorgomsiisanii jireenyi isaanii gadi bu'aa gochuudhaan kan ka'e hin dhiphatu of abaaru yeroo baay'ee. Maaf of abaarta? Ati fayyaa qabda, ati nagaa qabda, keessumattu immoo Waaqayyoon qabda. Namni Waaqayyoon qabe immoo waan yaade sana hunduma bira hin gahu. Waan yaadde bira ga'uu yoo barbaadde dorgommii hamaa keessaa bahi hin yaaddee hin dhiphatin yaadi karoorsi waan karoorsitu sana gara hojiitti jijjiiri harkaan hin qabatta. Inni afuraffaan isaa madda yoonaan jettan amantii dhabuurra madda. Amantii dhabuurra madda. Maal jedhee Maatiyuus irratti abbaan keessan inni waaqarraa isaan soora isin warra amantiin itti hir'uudha malee. Warri amantii hir'uu qaban, warri Waaqayyootti hin amanne, warri Waaqayyootti hin abdanne hin yaaddamu. Nuni garuu har'as kan geenye ciminaaf jabina keenya miti. Beekumsa keenya miti. Har'a ga'uu keenya keessaa ga'ee olaanaa kan qabu, ga'ee hangafaa kan qabu Waaqayyoodha. Jabinaaf cimina keenya hin geenye. Egaa jabinaaf cimina keenya hin geenye. Gargaarsi Waaqayyoo har'aan erga nu ga'e boriifis maaliif irree Waaqayyoo hin abdannu ree? Maaliif shakkina ree hin jedhu sun yaaduun barbaachisaa ta'a. Egaa yaaduu yookiis sammuu hojjechiisuun jijjiirama fida. Jireenya kee irratti, mana kee irratti, tajaajila kee irratti, waldaa keessa tajaajiltu keessatti, biyya keessa jiraattu keessatti jijjiirama fiduu yoo barbaadde, maandisii jijjiirama ta'uu yoo barbaadde sammuu kee hojjechiisi. Yaadi. Yaaduun sammuu hojjechiisuudha inni irra. Warri sammuu hojjechiisan jijjiirama fidu. Sammuun dhiphisin, sammuun rakkisin. Maa sammuu kee rakkista, maa sammuu kee dhiphista. Yaaddoodhaan sammuu kee hin dhiphisin. Hojjechiisi. Yoo hojjete sammuun kee kun jijjiirama fida. Warra kaaniif iyyuu fala fida. Yaaddoo yookaan sammuu dhiphisuun garuu homaan fidu, dhukkuba namatti fida. Warri yaaddoftan na dhageeffadhaa homaan fiddan. Deemtanii dhukkuba ofitti fiddu. Dhukkuba yaaddoo nan ofitti fiddan kana keessa Waaqayyo keessan qabu. Seexanas maqaan balleessina. Dhukkubni kun dhukkuba seexanaas miti. Dhukkubni kun dhukkuba Waaqaas miti. Dhukkuba ofii keetii ofitti harkeessite ofitti fidduudha. Kanaaf iyyuu yaaddoftee dhukkuba ofitti hin fidin. Addunyaa kanaaf furmaata kan ta'an warra rakkoo keessatti sammuu isaanii hojjechiisanii malee warra yaaddaan miti. Addunyaa kana keessatti koo wanti har'atti fayyadamnu kun hundinuu bu'aa sammuuti. Warra addunyaa kanaaf sababa eebbaa, sababa furmaataa ta'an eenyu gaafnaan jettan warra ta'anii yaadda'anii maal koon godha maal laawayyaa anaamanna nama du'e wayyaa warra jedhanii miti. Warra rakkina keessa ta'anii sammuu isaanii hojjechiisanii rakkoo kana keessa akkamittan ba'a jedhanii rakkina isaanii warra fala barbaadantu addunyaa kanaaf furmaata fida. Addunyaa kanaaf furmaata ta'uun barbaadda. Waldaadhaaf saba eebbaa ta'uun barbaadda. Biyya kanaaf saba eebbaa ta'uun barbaadda. Maatii keetiif ofii keef iyyuu sababa eebbaa ta'uun barbaadda taanaan sin gorsa ati Waaqayyoon qabda sammuun cimaan tokko si kennameera hojjechiisi sammuu kee. Furmaanni hundinuu rakkoo keessa argama. Haa ta'u malee nama sammuu isaa hojjechiisu garuu hin barbaada. Luqaas 12:25-26, Maatiyuus 26:27 irratti akkas jedha. Isin keessaa namni tokko hammam yaadda'ullee bara jireenya isaatti yeroo gabaabaa kan dabalachuu danda'u jiraaree. Egaa waan xinnoo akkasii yoo godhachuu erga hin dandeenye isa kaan maaliif yaaddoof turedha. Otoo yaaddofnee immoo waa hin jijjiirratee rakkoon qabu hin yaaddofna. Otoo yaaddoon bu'aa qabaate, otoo yaadda'anii waa jijjiiruu hin danda'ama ta'e homaa rakkoon qabu sa'aatii 24 hin yaaddofna. Sireera keenya sirra ciisnee hin yaaddofna, yoo deemnus hin yaaddofna. Yaaddoon garuu bu'aa hin qabu. Yoo deemnu yaadutu bu'aa qaba. Ciisnee yaadutu bu'aa qaba. Teenyee yaadutu bu'aa qaba malee teenyee yaadda'uun ciisnee yaadda'uun of rakkisuun bu'aa hin qabu. Isin keessaa hammam yaadda'ullee hamma fe'ee yoo yaaddeellee bara jireenya isaatti yeroo gabaabaa kan dabalachuu danda'u jiraare. Jedhama Macaafa Qulqulluun. Waan xinnoo akkasii eega godhachuu hin dandeenye isa kaaniif immoo maaliif yaaddoof turedha. Garuu bara jireenya ofiitti yeroo gabaabaa dabalachuun waan xinnoodha. Eeyyee Waaqayyoodhaaf waan xinnoodha. Umurii namaaf dabaluu Waaqayyoodhaaf hojii xinnoodha. Dinqii yoo miti Waaqayyo duratti. Bu'aa hin buusta yoo ta'e, sammuu kee hojjettee biyyaaf waldaaf sababa eebbattaata yoo ta'e Waaqayyoon sii dabala. Egaa
Qabxii tokko akka laallu nan barbaada. Egaa yaaddoon maalirraa madda kan jennu waan sadan afran tokko laalleerra. Amma immoo maal akka yaadnu nan barbaada. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuudhaaf maal haa goonu? Amma gara falattaa deebinu. Yaadi malee yaaddeen jenneerra. Yaada malee yaaddeen haa jenneerra. Yaadutu gaariidha malee yaaddoon gaarii miti jenneerra. Yaadutu nurraa bareeda malee yaaddoon nurraa bareedu jenneerra. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuudhaaf maal haa goonu ree? Settani ma boleessa koo. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuun hin danda'amu. Waan amma siin jedhu kana yoo hin goota ta'e ani eessayyuu fuudheen dubbadhu macaafa qulqulluu kana keessaa fuudhee sitti himaa jireenya yaaddoon qabne jiraachuu yoo barbaadde wanta ati gootu tokko lama sadi jedhee qabxiin sitti himuu nan barbaada. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuudhaaf qabxiin inni jalqabaa waan nu yaaddeessu hundumaa Waaqayyotti gannee dhiisuudha fallisa. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuun barbaadda? Jireenya yaaddoon qabne jiraachuu yoo barbaadde jalqabatti akkas godhe waan si yaaddeessu hundumaa xiqqaas haa ta'u guddaa Waaqayyo irratti gatiitii dhiisi. Akka jaalala Waaqayyoo haa ta'u dhiisi. Waan si yaaddeessu kamiyyuu dhimma kee ta'uu danda'a, dhimma maatii kee ta'uu danda'a, dhimma waldaa ta'uu danda'a, dhimma biyyaayyuu ta'uu danda'a. Waan fee haa ta'u jireenya yaaddoon qabne hirriba gaarii raftee buluu yoo barbaadde gammachuuf nagaa qabaachuu yoo barbaadde waa tokko godhi. Waan si yaaddeessu hundumaa Waaqayyotti gatiitii dhiisi. Falli lammaffaan maal inni jireenya yaaddoon qabne jiraachuudhaaf? Falli lammaffaan waa hundumattuu waan nu yaaddeessisan tokko haa ta'u lama sadi haa ta'u waan nu yaaddeessu waan nu dhiphisu kamiyyuu kadhataaf himataan galata wajjiniin Waaqayyo duratti akka beekamu gochuudha. Teessee yaaddeen ciistee yaadda'uu keerra jilbeeffattee Waaqayyotti himuu wayya. Waan si barbaachisu Waaqayyo tokko lamaan sii kenna. Waaqayyo tokko lamaan gaafii kee hin deebisa. Eenyuuf deebisa Waaqayyo? Warra yaaddaaniif miti. Warra kadhataa fi himataan waan isaan barbaachisu hundumaa Waaqayyo duratti tarreessanii akka Waaqayyo beeku warra godhantu jireenya yaaddoon qabne jiraata. Waan si dhiphisaa jiru, waan si yaaddessaa jiru kana fidii gara Waaqayyootti, mari'adhu Waaqayyo wajjin, itti agarsiisi Waaqayyootti, itti himi Waaqayyootti, kadhataan, himataan, kadhata ganamaaf galgalaatiin, tsomaaf sagadaan, siree keerra gadi bu'ee jilbeeffadhu, itti himi na barbaachisa jedhiin yoo fedha Waaqayyoo ta'e waan si barbaachisu hundumaa tokko lamaan sii guuta, tokko lamaan siif godha Waaqayyo. Seenaa namoota baay'ee jijjiiree sirra ga'ee hin dadhabaane. Sirra ga'ee hin dadhabu buleessa koo. Kadhadhu Waaqayyo wajjin dubbadhu. Kanaaf Filiippiyoos boqonnaa 4:6 waan siin barbaachisu hundumaa Waaqayyo biratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoon qabaatinaa nama caafni qulqulluu. Yaaddoon qabaatinaa nama caafni qulqulluu. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuudhaaf qabxiin inni sadaffaan maal gochuu qabnu yoo jenne waan fuuldura keenya jiru irratti xiyyeeffachuudha fallisa. Jireenya yaaddoon qabne jiraachuun barbaadna sin gorsaanii akka luba Waaqayyootti. Jireenya yaaddoon qabne jireenya nagaa irriiba nagaa raftee buluu yoo barbaadde waan kaleessa darbee otoo hin taane waan fuuldura kee jiru irratti xiyyeeffadhu. Namoonni yeroo baay'ee waan sadi yaaduudhaan dhiphatu. Yeroo baay'ee waan sadi yaaduudhaan dhiphatu. Anis atis kana keessan baanu. Yeroo baay'ee namoonni baay'een waan sadi yaaduudhaan dhiphatu. Inni jalqabaa waa'ee maalii yaadu? Waa'ee kaleessaa isa darbe. Kan kaleessa darbe darbeera gaarii isaa ta'u hamaa. Homa gochuu hin danda'u. Dubbiin kaleessa koo bishaan dhangala'e. Deebisanii akkuma hammaaruun hin danda'amne san dubbiin kaleessa darbe dogongoraanis haa ta'u otoo hin beekinis haa ta'u wanti ta'e si gooyomses haa ta'u kan kaleessaa darbeera. Dubbii kaleessatti qabamtee hin yaadda'in. Waa'ee kaleessaa dhiisi. Waa'ee kaleessaa kaasuu yoo barbaadde waan lama qofaaf kaasi waa'ee kaleessaa. Waa'een kaleessaa kan inni ka'uu qabu waan lama qofaaf. Maaliif ka'uu qaba waa'een kaleessaa? Qalbii geeddarachuuf ka'uu qaba. Galataaf yoo ta'e ka'uu qabu. Waa'ee kaleessaa kan kaasuu qabnu waan lama qofaaf. Inni jalqabaa balleessa dabadeedha yoo ta'e qalbii geeddarachuudhaaf yoo ta'e kan kaleessa darbe kaasuun gaariidha. Eebba keenyaarraa kan qabneef.
Waan gaariidha yoo ta'e immoo Waaqayyoon itti galateeffachuudhaaf yoo ta'e kan kaleessaa kaasuun hin danda'amu. Qalbii geeddarannaadhaaf galataaf yoo hin taane garuu waa'een kaleessaa kaasuun bu'aan qabu yaadda'uudhaaf yoo ta'e malee. Namni baay'ee waa'ee kaleessaa. Qoy barataanii har'a kutaa 12 barachaa jiru waa'ee kutaa 8 isa darbe yoo yaadde maal bu'aa qaba? Maal gochuu danda'a waa'ee kutaa 8 waggaa 4 booda dudduubatti deebi'ee yaadda'u? Isa har'a barachaa jiru san yoo xiyyeeffate irra sawaayi. Kanaaf jireenya yaaddoo hin qabne jiraachuu barbaannan waan fuuldura kee jiru qofarratti xiyyeeffadhu. Dhiisi waa'ee kaleessaa. Inni lammaffaan namoonni waa'ee maalii yaadunaan cinqamu yoo jettan waa'ee har'aa. Waa'ee har'aa yaadunaan cinqamu. Waa'ee kaleessaa, waa'ee har'aa, waa'ee borii. Nuni kana keessa kamitti xiyyeeffachuu qabna? An kaleessatti xiyyeeffachuu qabna moo kan har'aatti xiyyeeffachuu qabna moo kan boriirratti xiyyeeffachuu qabna? Naan jettan sinan gorsa. Kan kaleessaa qalbii geeddarannaadhaaf galataaf qaba. Wanti har'aa immoo xiyyeeffannaa barbaada. Har'i sii kennameera. Guyyaa sii kenname kan irratti hojjetu. Har'i maal barbaada? Yaaduu barbaada. Hojjechuu barbaada. Har'a yoo hojjette boriif waa kaawwatta. Namni har'a hojjetu boriif daandii qopheessa. Boriif karaa saaqqata. Har'a waa'ee har'a ta'anii yaadda'uun falaa miti. Waa'ee har'a hojjechuu si barbaachisa. Kaleessi qalbii geeddarannaa barbaada. Kaleessi galata barbaada. Har'i hojjechuu barbaada. Warri har'a sinii kenname har'arra teessanii hin haasa'inaa, hin odeessinaa. Har'i hojii barbaada malee haasaa miti. Hojii barbaada malee oduu miti. Hojii barbaada malee yaadda'uu miti. Har'a kan inni barbaadu har'i eenyuun mijate yoo jette warra yaaddaniif hin mijatu. Warra ta'anii odeessaniif hin mijatu. Warra hamuummachaa oolaniif har'a hin mijatu. Har'i eenyuun mijatu yoo jette warra hojjetaniif. Yeroo sinii kenname utuu hin dabarsin itti hojjedhaa nama cabni qulqulluun guyyaa sinii kenname utuu hin dabarsin itti hojjedhaa. Har'i sii kennameera itti hojjedhu. Borummoo maal barbaada? Amantaa barbaada. Amantaa barbaada boru. Kaleessi qalbii geeddaranaaf galata barbaada. Har'i hojii hojjechuu barbaada. Boroo maal barbaada? Amantaa barbaada. Amantaa jechuun yoo Waaqayyo jedhe yoo jiraanne kanan godhaa sanan godha jedhanii abdachuu amanuu barbaada. Kanaaf ati waan fuuldura kee jirutti xiyyeeffachuu qabda kanan jedhu kanaafan. Waan kaleessa darbeetti yaada keenya hidhuun waan sadii nutti fida dhaggeeffadha. Waan kaleessa darbee yaaduun yaada keenya waan kaleessatti hidhuun waan sadii nutti fida. Namni waan kaleessaa yaadee dhibbatu yeroo baay'ee jireenya isaa maaliin guutan yoo jette jireenya isaa gaabbiidhaan guuta. Warri yeroo baay'ee jireenya isaanii gaabbiidhaan guute warra kamitti hojjetan warra waan kaleessatti yaada isaanii hidhanidha. Otoon akkana gochuu baadhe. Otoon akkana godhee raadhe jedhanii warri gaabbiidhaan guutan warra boru abdiidhaan eeggatanii miti. Warra har'a hojjechaa jiranii miti. Warri yeroo baay'ee gaabbiidhaan jireenya isaanii guute warra waan kaleessaa yaadanidha. Waan kaleessaa yaaddeen dhiphatin gaabbiin uumama waan qabduun gaabbitee maal fidda? Otoon akkas godhee raadhe otoon akkas gochuu baadhe jedhanii gaabbuun bu'aan qabu. Gaabbiin waan fidu waan kaleessaa yaadanii dhiphachuun abdii kutannaa keessa illee nama ka'a. Warri jireenya isaanii keessa abdii kutatanii ofirra taa'u warra kamiiti yoo naan jette warra waa'ee fuuldura isaanii jiru xiyyeeffatan otoo hin taane warra waa'ee kaleessaa dudduuba deebi'anii yaadantu abdii kutata. Waa'ee kaleessaa yaadda'uudhaan gaabbii keessaa ba'i. Abdii kutannaa keessaa ba'i. Namni gaabbu namni abdii kutatu ofiyyuu hin fayyadu. Jireenya gaabbii keessa jiraachaa jireenya abdii kutannaa keessa jiraachaa akkamitti ati biyyaaf fayyaddaree akkamitti ati waldaa fayyaddaree akkamitti warra kan gargaartaree siifiyyuu kan bu'anidha. Abdii kutannaa keessaa ba'a gaabbii keessaa ba'a. Warri waan kaleessaa yaadan garmalee kaleessaa yaadan gaabbii abdii kutannaa duwwaa miti. Yoo gaaris ta'e immoo waan xinnootti quufuufidha. Waan xinnootti quufu. Warri waan xinnootti quufan immoo ofirra taa'u. Waan xinnootti hin quufin wanti guddaan dura kee jira. Isa kaleessatti quuftee of hin jajin. Isa kaleessatti quuftee gaan jedhin wanti bal'aa wanti gaariin fuuldura kee tafeera. Kanaafuu gaabbiin abdiin kutatin waan xinnootti hin quufin
Waan kaleessa darbetti gaabbiin sammuu kee madeessa. Gaabbiin sammuu kee hidha. Obboleessa kiyya. Namoonni baay'een sammuu madaa baatanii deemu. Namni sammuu madaa baatu immoo hin fayyadaare. Sammuu madaa'uudhaan mannaa qaama gara biraa madaa'u wayya. Namni baay'een sammuu madaa baatee gaa'ela isaa gaggeessa. Sammuu madaa baatee barata. Sammuu madaa baattee yoo barattes yoo hojjettes sammuu madaa baatanii barachuun, sammuu madaa baatanii daldaluun, sammuu madaa baatanii tajaajiluun akkasumas eessayyuu hin geechu sammuu madaa'ee baattee. Maaltu immoo sammuu kee madeessa? Gaabbiin eessaa dhufa? Waan kaleessaa garmalee waan kaleessa darbetti yaadda'u. Waan kaleessaa isa darbetti yaaddoftee gaabbitee sammuu kee madeessa. Gaabbiin sammuu waan madeessu akka nama funyoodhaan waa hidhuutti sammuu namaa hidhee sammuu namaa cufee ta'a. Sammuun namaa hidhamnaan raawwateera. Beektonni maal jedhu sammuu hidhamaa qabaatanii magaala hiikamaa keessa jiraachuudhaaf mannaa sammuu hiikamaa qabatanii mana hidhaa keessa jiraachuu wayyaa. Namni baay'ee qaamaan hin hidhamne sammuun isaa garuu hidhameera. Miilli isaa hin hidhamne, harki isaa hin hidhamne, lapheen isaa hin hidhamne garuu sammuun isaa hidhameera. Nama sammuun isaa hidhame mannaa nama harki miilli isaa hidhame wayyaa. Kanaafuu yaa obboleessa kiyyaa gaabbiin abdii kutannaa wanti nuti quufuun kun gaarii miti hin quufin. Ilaalimee macaafni qulqulluun keenya maal jedha? Isaayyaas 43 lakkoofsa 18-19 akkas jedha. Ilaala akkas jedha. Kanaafis Waaqayyoo isa durii yaadatinaa wanta darbettis yaada keessan hidhinaa. Kunoo ani wanta haaraa nan godha inni amma iyyuu as ba'uutti jira isin hin argitanii jedha. Isaayyaas maal jedha? Saba isaatiin maal jedha? Kanaafis Waaqayyoo akkasiin hin jedhan. Isa durii yaadatinaa wanta darbettis yaada keessan hin hidhinaa. Yaadni kee isa waan darbetti hidhamee jira moo waan fuuldura kee jirutti hidhamee jira? Waan duuba kee jirutti yaadni kee hidhame yoo ta'e dudduubatti harkifamaa jirta jechuudha. Waan fuuldura kee jirutti yaadni kee hidhamee jira yoo ta'e innuun si harkisa. Akka maagineetii sana ofitti si harkita. Ofitti si buta jechuudha. Fuulduratti si buta. Wanti dudduuba kee tafetti yaadni kee hidhame taanaan nama natti fuulduratti hin tarkaanfatu. Dudduubatti deebita. Waan darbetti yaada kee hin dandeessan waan fuuldura kee jirutti yaada kee hidhe wanti sun si harkisa. Fuulduratti si kaachisa. Kanaaf maal jedha Isaayyaasiin? Isa durii yaadatinaa gaarii isaa ta'u hama. Wanta darbetti yaada keessan hin hidhinaa. Jedhe Waaqayyoon kunoo ani wanta haaraa nan godha. Ani wanta haaraa nan godha. Inni immoo ammayyuu hin biqilaa as ba'uutti jira. Eenyutu wanta haaraa argaa hojjetan warra gara fuulduraatti deeman, warra sammuu isaanii hojjisiisan, warra waan fuulduraatti irratti yaada isaanii xiyyeeffatantu waan haaraa arga. Filiphiyuus boqonnaa 3 lakkoofsa 12 qabee akkas jedha. Kanas argadhee waan guuttadheef miti garuu Kiristoos kan isa waan na godhateef ani isa kana bira gahee harka koo keessa galfachuudhaaf duuka kaachuttan jira. Obboloota koo ani akka nama harka isaa keessa galfatetti of hin lakkaa'u. Haa ta'u iyyuu malee waan tokko nan godha. Wanta na booddeetti hafe yaaduu dhiisee wanta na dura jirutti nan hiixadhaa. Maal jedha Phaawulos? Ani isa kana bira ga'ee harka koo keessa galfachuudhaaf duuka kaachuttan jira. Phaawulos waan ta'e fuuldura isaatti ilaalaa jira. Waan fuuldura koo jiru kan ammoo harka koo keessa galfachuudhaaf of duuba laalu. Hin taa'u, hin dhaabbatu. Maal godhanii? Duukan kaadhaa. Mul'ata kee duuka kaadha. Qabdaa mul'ata. Mul'ata boriif ta'u, mul'ata egereef ta'u, mul'ata dhalootaaf ta'u qabdaa. Mul'ata keessan qaqqabu barbaannan hin taa'in kaa. Hin dhaabbatin kaa. Of duuban garagarin kaa. Mul'ata kee duuka kaadhu. Innis hin kaata, atis kaadhu. Warri mul'ata isaanii duuka kaatan gaaf tokko harkaan qabatanii harka isaanii keessa hin galfatu. Duuka kaachuttan jira.
namni baay'een mul'atan qabaa garuu dhaabbatanii ani mul'atan qaba jedhu immoo taa'aniin mul'ata bira ka'u dhaabbatanii mul'ata bira ka'u mul'ata harka keessa galfachuun kan danda'amu duuka kaachuudhaan. Obboloota koo ani akka nama harka keessa galfateetti of hin lakkaa'udha. Hin kuufachuu isaatiin waan ta'e harka koo keessa galfadheera garuu hanaan harka koo keessa galfadhe caalaa kanaafeetu na caala waan ta'eef isa hafee sanaas immoo harkaan qabee lakkaa'uudhaaf harka koo keessa galfachuudhaaf kan koo godhachuudhaaf duuka fiiguttan jira duuka kaachuttan jira. Harka kee keessa galfatee lakkaa'uun barbaadda. Wanti fuuldura kee jiru kun kan kee akka ta'uun barbaadda. Akkas taana siin gorsaa hin dhaabbatin hin taa'e duuka fiigi duuka kaadhu. Haa ta'u iyyuu malee Phaawulos waan tokko nan godha. Maalan godha Phaawulos? Wanta na booddeetti hafe yaaduu dhiisee waan na dura jirutti nan hiixadha. Agartaa beekan macaafa qulqulluu akkatti dubbatu. Agartaa Phaawulos akkatti inni nu gorsaa jiru. Wanta na booddeetti hafe yaaduu nan dhiisaadha. Maal fayyadare wanta nu booddee qabu wanta nu booddeetti hafe yoo yaadne waa'ee isaa yoo dhiphine maal bu'aa qaba? Ani gaarii isaa ta'u hamaa waan na booddee hafe garagareen waa'ee isaa yaadu. Maalan godhane wanta na dura jirutti garuu qabuudhaaf nan hiixadha. Jecha lama gartaniitu duukan kaadhaa nan hiixadhaadha. Duuka kaadha hiixadhu. Dhaloota akkasiitu jireenya yaaduu hin qabaanne jiraata. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa barumsi kun kutaan lammaffaa isaa itti fufaa. Gooftaan nama torbee nu haa taasisu. Eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu.